qabsaa'onni Oromoodhaa baay'een kan akka Laggasaa Waajjiraa fa'a. Laggasaa Waajjiraa jechaan abbaa Ermiyaas Laggasaati. By the way. Kan akka Laggasaa Waajjiraa. Maal ture mucaa sana abbaan isaa? Abbaan isaa Oromoodha. Haadhatu Gondar. Ermiyaas amma kataa'ee Oromoo arrabsaa oolu kun. Kanaaf hidda haadharraa citeewu. Hidda haadharraa citeewu. Hiddi haadharraa cita. Hidda haadharraa waan cituuf karaa haadhaa dhoowwate. Dhiigni abbaa keessaa ba'a. Ta'us jibbanna Oromoo kana mucaan sun akkamitti du'aan ajaa'iba ta'a gara gaaffii keetii. Hanni isaa bal'aadha. Abbumaan gurgurate tokko isa waan ta'eef. Guyyaa qaba waan ta'eef. Mimitti qoranaa mucaa kana. Maaliif taa'ee Oromoo nama guututti guyyaa guutuu taa'ee Oromoo arrabsaa oolu? Abbaa Ermiyaas Laggasaa Waaqjiraati. Ermiyaas Laggasaa Waaqjiraati. Boombii lama wayyaanota irraa fudhate. Boraatii isaa jala kaa'ee, boraatii abbaa jala kaa'ee, aba'oon mana jira abbaa kiyya irraa hin jalqaba qabsoo wayyaanii wajjin murannoo nan deema jedhee nama abbaa gurguree barsiisummaa keessaa kara dabballeetti galee daninnata zoonii tokko zoonii lama jedhamee finfinnee yeroo yaamamutti Haftaamuu Wayyaaloo wajjiniin ta'anii yeroo sanirraa qabee kan wayyaanitti makamee sadarkaa ministiraatitti kan ga'uu danda'e abbaa ofii gurgureeti. Dhangoo waan bitachuu danda'e abbaadhani. Abbaan hiisise moo maal godhe? Abbaa hiisisuu qofaa miti. Abbaan ji'a ajaa hidhame bakka inni bu'ee hin beekamu. Haga amma. Istiin lamu. Ammarree hin beekamu. Abbaan kun abbaa keenyaa asitti awwaallee yoo jedhan ta'e obboleewwan isaa kan as jiran awwaala abbaa agarsiisan. Arra seenaa guddaa nuu himte dhugaa. Kanaaf waliin guddanne waan ta'eef. Isa toora qaban beektaa? tokko waan ta'eef. Siifinni dhaloota safara tokko. Ayyee ani xooreelochi inni wayiraadha. Ani xooreelochi dhaladhe inni wayiraadha. Kanaaf abbaan isaa bakka jiru haayimu. Awwaalli abbaa eessa akka ta'e haayiman yoo dhuguma abbaan bakka itti awwaalame hin beekamu ta'e. Abbaan yoo lubbuun jiraate ta'e immoo haayimu manni abbaadha ammoo wayiraadha. Wayiraa jechaan immoo kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyooti. Wayiraa Beetel jedhama achirra. Nama abbaa gurguratee too. Arra taa'ee. Ministira wayyaanee ta'ee too daninnata wayyaanee ta'ee too. Mallas Turfaatu jedhee too kitaaba barreessaa ture. Maal jedheetu har'a Itoophiyaa biyya Itoophiyaa jedhee waa'ee dhimma biyyattii quuqama abbaaf kan hin quuqamne. Dura abbaa isa dhale. Dura abbaa isa dhalche maaf gurgurate maa nyaachuu danda'e akka lafeen daaqqoo xuuxanii maa xuuxee gurgure abbaa isaa isa geesse. Kanaaf inni dheessee kan asii bahe siyaasa wayyaanee fakkaata miti. Itti gaafatamummaa du'a abbaatti mallas aduuduu kufaatii wayyaanee beekeen. Asii baqate. Asii kan baqateef mallas du'uu beeknani kan Ameerikaan itti galuu danda'e. Wanni wayyaanee biraa isa balleessumtuu hin jiru. Wayyaaneen yoo kufte inni iccitii isaa waan beekamuuf uummanni Oromoo waan isa dhiisneef abbaan isaa mataa walaqaa dargeeti baay'isa bahe. Waraana dargeeti. Aan gurgurate isuma. Meeqa Ermiyaas kana qaamaan wal beektan? Sirriitti wal beekna. Ijoollee safara tokko. Barsiisaadha maaliif barsiisaa ture? Ana na barsiisee hoo? Inni na barsiisee jira. Elementarii barsiisaa ture. Yemaana biraan barsiisaa ture. Abbaan obboleessi isaa ammarree barsiisaadha. Obboleeyyiin hojii akkamii obboleessi jira. Nagee hojii ni qabaa inni. Egaa mana keessa hin beeknu. Obboleewwan isaa garuu hunkuroo fakkaatanii deemu. Ammaayyuu hunkutoo fakkaatanii deemu. Harka dhabee jiitidha. Balaa isaatiin garuu qormaata baay'eetu isaanirra gahe. Obboleewwan isaanii. Inni ijoollee safaraatiif hin ta'u. Wayiraa keessatti hin jaalatamu. Iddoo dhalatee durumatti qabee ta'u erga dabballee kanas ta'e ammas taanan hin jaalatamu. Kanaaf miidiyaa irratti jirra jechuun na dhagirgaa na argaa baay'isuun na dhoksaa fida.